Dhaamsa dabarsuu dhaabbaa. Hey, dhaabadha. Dhaamsa. Liiviidha warra dhufu jiruufis dhaamsa ta'u. Liivii waraabu jiru. Qeerroo! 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 Jirtu. Baga gammaddan! Baga gammaddan! Liiviidha dhaamsa asalaan dabarsa warra dhufu jiruufis. Qeerroo! Qeerroo! Gammachuu kana fiixa baasuu qabna! Gammachuu kana fiixa baasuu qabna! Waan dalagne balleessina! Mirga keenya diinaa kennina! Hin kenninu. Hin kenninuumi! Ka'oon teenya takkaa miti! Waan tokkoof baanee miti! Erga san taate gaa bulloo amma arguu hin dandeenye xiqqoo kaleessa rakkoo irra dadhabinaa itti irra jira. Sanii fi qeerroon dhuftee gamaa gamana jirti jennaan geetuu dhaqiitii afaan kiyya dubbisina geetuu ergee ergaa inni geetuu ergisan amma geetuun isin yaa himu isin achirraa fudhaatii ergaa san fudhaa ilmaan ayyaa akka bifti keenya gargar jiru namni nu keessa jirullee akkasuma waan irra nu keessa jiru kana hubatuu xiinxalluu qabna yeroo maraa gowwaa ta'uu qabna. Hin qabnu. Ayyee galatooma waan biraa waan dabalataa baay'ee hin qabu gaashisan waan baay'ee kaasaniif. Nu kabajjanii nu jaalattanii akka dhuftan nuyi isin kabajna isin jaalan Jawaar isin kabaja isin jaallata. Waan isin gochuu qabdan amma haalli nuti keessa jirru haalli nageenya keenyaa sirriitti seef taanee hin jiru. Isin keessa immoo qaama baay'eetu jira. Hin beektan isin. Dhuga. Kana waan ta'eef bakkee kana dhaabattanii poolisiinis wal falmuu isinis wal falmuu dhiisaati. Nageenyumaan bakka dhuftanitti deema. Yeroo dhiyoo keessatti guyyaa lama sadii isiniin hin jennu. Yeroo dhiyootti dhuftanii Jawaar qaamaan argitanii itti dubbattu. Amma garuu osoo waan tokko rakkina tokko hin uumne poolisiin osoo walitti hin dubbanne qaama biraan osoo walitti hin dubbanne wal kabajaan jaalalaan gara mana mana keessaniitti deema. Yeroo dhiyoo keessa garuu wal arginaa akka gaariitti Jawaar dubbiftuu galatoomaa isiniin jechuu dhufnee galatoomaa. Bulloo kiyya bulloo kiyya dhiichisaa deema. Bakka dhiichisaa gala. Keessa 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 dhiichisaa galee boo. Dhiichisaa galee boo. Dhiichisaa galaa dhiichisaa boo. Walii galle. Walii galla. Amiin. Baga gammaddan bakka amma yaada isinii galeemi. Baga gammaddanii ni galtan amma. Ayyee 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 gala gala gala. Hin galla. Baga gammaddee baga gammaddan. Ilmaan Oromoo. Warra dhufuufis akkana dhaamsa dhaamu. Onnoo laal warri dhufu laal hariini amma seenan laal. Ijoolleen bara laayifii. Rabbi nagaan isin haa galchu akkasii walitti hima. Karatti illee hogguu deemtan nageenya keessan eeggachaadha. Bitaa mirga keessan laallachaa deema. Abshir. በቃ ተስማምተናል። መሄድ ነው አሁን። ሁሉንም ሁሉንም ይዘን ነው የምንሄደው። በቃ amma galaa jaanii galaa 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 qeeroo guyyaa lamaa sadi booda wal agarraa galaa guyyaa lamaa sadi booda wal agarraa galaa galaa. ያስችላችሁ። በቃ እንሂድ። ሸምሰዲን ስልኩን ካገኘው እንደ ድንገት ቀጥ ብለህ ውጣ። በቃ ገላ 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 በቃ ኑቲ መኒሚ ገሉ ነጊያን ገለተማ በቃ ገላ ገላ ነጊያ keenyaafis bareedaadha. በቃ እሺ አብዬ በቃ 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 ይሄ warri galtan gala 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 خلاص. Jirtu ati isa aye gala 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 በቃ አዎ በቃ ገላ ገላ ኢንሻአላህ ኢንሻአላህ እኔ አገርታለሁ። እኛ ሰላም ፈላጊ ነን። በቃ እንደዛ ነው። አዎ ሁላችንም Maali hin quufne? Isin hin geenye? Ajoor argitan malee hin galtanii? Amma isinitti himameemi? Isinitti himameemi? Asuma bultanii? Bakka kun bula nuu fida wata walumaan bulla. Awoo uummanni waa warra galuu miti akkana taanaan. Isin warra galuu joorri yoo agartanii isin galtanii haramma beekaa jettan malee. Yoo argitanii isin galtan amma. Yoo argitaniis yoo argitanii si dhungachuu qabne jettan. Si maramuu qabne jettan. Ijaan arginaan ni galtanii. Bakka footoo isaa guddoo takka fideetiin dhufa. Footoon barbaanne. Orjinaal. Bakka galaa gaa uummanni kunis xiqqoo wanta jee takka akkana ol ol siqaati xiqqii dhaabbadha. Maaliif gaarii miti nuti. Wal tasgabbeessuun bareedaadha. Ol siqaa ol siqaa dhaabbadha. Warri odoo galtan bareeda warri hin galu jettaniis ol siqaatii dhaabbadha. Awoo yaaboo isinitti himne uummata kanaa jira rakkina nuumina gala nufaasa deemaa ofirraa ni deebitan guyyaa lama booda isin dubbisa jee dadhabbii qaba jaani. Arif. Gala du'aayii godhaa. Gala har'a ribaanata irra darbaati. Wayi haadha ilmoo tan agarsiisaa jiran komentii jalatti laaltee haa galtu. Wallaahi si baanaan muudii miti. As keessaa jiran haadha ilmoo san nu agarsiisaa laaltee haa galtu jaa wallaahi. Wallaahi akkas jiran. Dhugaa silaa sineenee si garsiisne nutti tola. Garuu maal goona gaa uummataatu. Bakka walirraa irratanii qoy gisee walirraa irratan namni bar namni amma guutuun seenuu barbaada yoo tokko neete tokko maan inni jaa harku jirtanii walirra laaduu taabee ta'a. Kanaafuu guutumattuu galleetuma guyyaa takka dhufnee guyyaa sadi booda amma been nu haasoo asirratti asin madraka ajaa'ibaati guyyaa lama booda. Kanaafuu galaadhaa har'aan tana. Akkas egaa kunnoo akkuma agartanitti egaa ilmaan uummanni Oromoo kunnoo jaalala Juwariif qabuu fi akkasumatti gartee Juwar arguu barbaadanii bifa kanaan gartee bikka Juwar itti argamu mana isaatti dhufanii asitti gartee Juwar arginu malee hin gallu. Gariinis asuma bullaa amma warri as jiru odoo faxara nyaatiin odoo laaqana nyaatiin bikka kana dhaabbachuu jirani. Kun hundi egaa jaalala Juwar sabboonaa ilma Oromootiif qabani. Namni Oromoof qabsaa'e, namni Oromoof hojjete, namni gartee Oromoo ol kaasuuf tattaafate yeroo hunda inni akkuma ol ka'ee jira. Jaalala isaan kanaaf qaban nutilleen sagaleen odoo gartee dhiichisnu sagaleen hunnoo akkanatti nu fannaafatte akkasiiti. Hanqa gartee yeroo biraa gartee liivii biraatiin isinii dhufnu yeroo waan gaarra geenye asuma dhaabbannee ilaalla. Namni silattuu galaa inni galuu dide silaa galan firraa galantiisi. Akkasitti gaa isin daawwachiifna. Warreen gamarruu show jalatti argamtan akkasumatti galatoomaadha. Yeroo gartee oduu haaree harkannetti Jawaar as ba'anii haasawanii dhaamsa biraa ka qaban yoo jiraate akkanumatti wal faanaan isinii dabarsinaan isiniin jaa, galatoomaa waan nu daawwattaniif.